Firoomoolii ol waaman. Otuu manni isaa karaa boroon cabini Tufaamuunaa kun karaa boroodhaan cabsee jarrootu gadi hin bahini gaafa buna dhuguu Inxooxxoo manuma Minilik kana deeme nagaamaan deeme kottu buna dhugu kottu wal barraa naafatee nugusaa jedhamee wal baran ni dhaqame. Achi deebi'ee gatiin nyaatu Oromoon immoo hin beeku waan akkasii. Kottu Minilik buna dhuge gaafa ittiin jedhe inni phaaphaasota warra phaaphaasota kana qabatee gaafa mana isaa dhufee jedhu. Erga nyaatanii dhuganii raataniin booddee nugusti karaa dhufe hin ba'u ittiin jedhameetu mana fayyaa boroon cabsanii baasan. Oromoon kabaja beeka takka. Keessumaa mana isaa dhufe salphisuu hin beeku. Silaa mana hin cabsatu kabaja hin beeku ta'e kabaja beeka. Ulfina beeka. Nugusti Tufaamuun gaafa waan godhu dhabu mana kiyyatti naman salphisu jedheetu boroon mana cabsee boroodhaatiin baasee galche Minilikin. Isa booda du'e. Argiteetta? Amma wantoota bade waan baay'ee maqaa dha'u. Ni yaadata hundumatu beeka. Amma namni barbaade kitaaba aannoo jedhu kana yoo dubbise waan baay'ee irraa arguu danda'a. Kitaaba wabii qabu kitaaba namni beekaan barreesse. Namti maanni Jimmaan bulchaa kan ture Abbaa Jifaar kun waa'ee na dhukkubaa kootiin sii dhaqaa jira bara walammatee jira waan ta'eedhaatiif. Jimmaa bulchaa kan ture Abbaa Jifaar kun gaafa gara Shaggar kanatti dhufe. Minilik boolla fincaanitti fincaa'an hin qabu qulqullinaan hamatamu. Shaarbii isaan amma kan keenya jedhanii itti maxxananii hafan kana akkasumatti bakkee teessee bobbaatiin bobba'iin jedhee kan Abbaan Jifaar ishee diimtuu carqii diimaa herbee diimaa sana kan inni isaaf laate keenya jedhanii fudhatan. Bari nuti wanta ittiin dhukkubsanne hin qabnu. Afaan nu hatan, aadaa nu hatan, keessa baanii herbee nu hatan, seenaa nu hatan, maqaallee nu hatan, keessa baanii lafallee nu hatan. Sii galaa jira. So dhukkubbiin keenya karaa tokko lama miti. Ilaali boolla fincaanii nama hin qabneetiif Abbaan Jifaarii Minilikee nugusti bakkee bosona keessa taa'e bobbaatiin bobba'u boolla fincaanii qotadhee nama qochisiisedha. Boolla fincaanii nama qochisiisedha. Galanni isaa garuu dhumarraa yeroo takka takka amma gaafa maqaa nama biraa gaafa kaasanii biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu kun fafa baay'ee baattee jirti. Oromiyaadhaaf dhara baay'ee kuufattee jirti. Kan si dhukkubsu kan baay'ee si dhukkubsu waan baay'ee kuufattee illee darbi waan baay'ee hojjettee illee darbite. Balbalaan laattee fi boroon baata. Bo'ee dhiifama si gaafatee boolla keessa gas gashee si awwaala. Hilkaanin si kolfa. Itoophiyaan hilkaanin si kolfaa Oromiyaa nyaata. Akkasuma sabni galaan illee ilkaan itti kolfaa Oromoo nyaata. Jarri arfan wallaa dabar. Itoophiyaa Oromiyaa. Saba galaa Oromoo. So dhukkubbii isaanii jireenya keenya irratti hojjetanii fidanii asiitiin ga'anii kan nuti haasofnee lafa naquu hin dandeenyedha. Dhukkubbii nuti himannee dubbatannee fixuu hin dandeenyedha. Kan hundumtuullee beeku Oromoo miiliyoonii 10 guyyaa 2 gidduutti miiliyoonii 5 fixanii raawwataniitu biyya nagaa ijaarree biyya nagaatu ijaarame jedhu yeroo sana irratti. Sabni keenya garraa uummanni isaa silaa garraa miidhaa waan hin ijaaramne hin diigameedha yaadda. Waan utubaan jalan jira. Biyyi kun otuu dhuguma maa'inni ijaarsa biyya kanaatiif dhamaatiidha otuu jedhameeti Oromoo caalaa namni dhama'e hin jiru namni itti dhukkubsate hin jiru. Utubaa Itoophiyaan kun ittiin dhaabbattu Hayilee Fidaa baatee deemaa ture bara. Joormaan Hayileedhaa dhumni isaa du'a ta'e. Itoophiyaa kaleessaa Hayilee Fidaatu itti joore. Waaqofaatu itti joore. Itoophiyaa kaleessaatti. Abdiisaa Agaafaatu itti joore. Itoophiyaa kaleessaatti. Itoophiyaadhuma ishee jedhamtu Itoophiyaa ishee jedhamte kanatti. Utubaattiin silaa biyyi dhaabachuun irra jiru harkaa fuudhaniitu salphisanii dhuma isaanii baballeessanii balleessan lafa kanarraati. Jenereeshinii har'aa yoo ilaalte immoo Itoophiyaan haa dhaabbattu haa guddattu Jawaar itti jooreera. Hin fayyadne karjallee buuse maleessaati. Takka hidhiin. Oromiyaa dhaabuudhaaf ifaan amma abboomaa Mitikkuu gaafa jedhan Baaruu Tumsaa gaafa jedhan Laggasii Wageefaa gaafa jedhan maqaan isaanii jaallatames jibbamis Oromiyaa dhaabuudhaaf waan hin taane hin qaban. So amma Zalaalemiin hin yaadatte yoo ta'e waa'ee dachee gaafa haasa'u waa'ee madachee kanaadhaa gaafa haasa'u dachee yaa sooretti yeeshee niitii waaqaa jiraa keenya hin baattaa du'aa keenya hin nyaattaa jedha. Natti ajaa'in jettu du'aa keenya hin nyaattaa ittiin jedha. Dabalatee immoo akkasittiin jedhe dachee yaa dinqixu yeeshee niitii waaqaa yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu hiyyeessan balfitu isa cittoo qabu jedha. Anfaallaa isaan natti argama. Dachee yaa dinqitu yeeshee niitii waaqaa yoo sooressa nyaatte isa cittoo qabu hiyyeessan balfitu.